Dhugaara jiru waan dhugaara Aanaan ture. beetiin hin kuran kan. Ayyaa adeemna dhee. Amma kana adeem kana kabali malee. Mataa mataa malee. Naan mataan adeem mataan dhukkuba. Naan mataan dhukkuba. Okay. Aanis barra. Yo! Hashama alaikum kana qoranii jirtan ijaartota hojjettoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidimaa kush hordoftan Riidimaa gang. Boom! Ashamaa akka fuuna akkam jirtu daawwattootaaf kabajamtoota daawwattoota ilmaan Oromoo kan Riidimaa Kush Tube hordoftan hundumti keessan akka nagaaf fayyaa taatan abdii qabna. Maal jedhu? Haa ol fuudhe ol fuudhe. Jecha qoonqi kun cufameera waan isin galeera jecha waa wayiitiif qoonqi kun cufameera xiqqoo aarree jira. Ani garuu kana gara aarree jira maaliif isin aartee ta'e illee aarree jira. Piraankii wal godhee jira isin gara jira. Piraankii miti kun. Kama dhugaa isin jira jechaadha. Piraankii har'aa miti gadhiisu har'a chaalenjii biraati fi asumaan isinitti barbaadeetiin jechaadha. Piraankii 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 attana turtan. Namoonni baay'een obsichuutti riidichoma piraankiin gootu waggaa tokko durallee piraankii si godhatee ture minaan jechaa turtanii. Garuu Saniifiyyuu piraankii anis godheenii jira isinis Amma isinitti himuu amma isinitti barbaadu. himnu isin galan piraankii sana ufumaan argitanii yaa. Saniifiyyuu ofuma Ka awwala nu ka awwala nu tokko jira isin galan piraankii already ani walitti qabatanii ture hiriyoota illee firoollee piraankii godheera hiriyoota kee tokko illee piraankii godheera. Piraankii walitti qabataa ture isin galan jechaadha. Piraankiidhaan walitti qabataa ture jechaadha. Yoo gadhiise piraankii sana namni eegas immoo laaleetiin akka piraankii naan ta'an waan beekuuf jechaadha. Walitti qabataa ture. Isin piraankii tokko na gootee turte jechaadha. Ji'a meeqa turan piraankii sana? Tureera. Ji'a meeqa turan na goote? Lama. Anan ta'a. Ji'a 4 ji'a 5 akkas ta'a. Yaa akkas. Ji'a 4 ji'a 5 dura kanaa goote taraa. Viidiyoo kana next dhaan isin gadhiisa viidiyoo kana irraan aansee piraankii isin wal gosa isin godha. Har'a wal goone immoo jechaadha. Viidiyoo kana osoo waraabuu nu piraankii ani irratti godhee jechaadha. Isin hin argitan isin garee jechaadha. Kuni amazing bakka isin amazing na goote amazing prank wallahi hin argitanii. Kanaafuu jechaadha tartiiba tartiibaan isin gadhiisnaa jechaadha. Piraankiidhaan baay'ee jira viidiyoo kee keessa waan wal qabatan hin ture. Saniifuu sun isan fakkaatee jechaadha. Akka isin abdii qabdan abdii akka isin nu eedan abdii qabna. Yaa. Akkasii baay'isee na fakkaatu lu chaansii taatee. Rakkoon qabu. Kan kwaaraa wajjin walitti qabdee haasofte bara. Rabbiin nu qillise wallahi. Har'a wanta tokko qabannee isiniif dhiyaanne innis keessaan Instagiraama keenyaan namni nutti dhiyaannu gaaffiiwwan nu gaafate asoo itti dhiyaannu otoo hin taane social namoota nu hordofan keessaati jechuudha. Gaaffii wayi nu gaafatee jira. Gaaffii kana immoo YouTube irratti isin nuuf deebisaa naaf deebisaadha waan ta'eef gaaffii sana deebisuu dhufne akka isinitti tolullee abdii qabna. Ammas warrooti gaaffii qabdanii Instagiraama keenyaan dhuftanii nu gaafattanii nu immoo viidiyoo YouTubeedhaan isinii deebisnaa jechuudha. Kana jechaan immoo yaada qabdan asiin jiru asinitti himee jira jechaadha. Yaada qabdan kan isin hojjechuu hin dandeenye yookaan immoo akkana hojjetan kan feetan taate yaada akkanaa qabaa yoo akkana hojjettanii viidiyoon kan odeessan baay'ee dhusneedha. Amma kan yaadni kun kan nu kenname YouTube kan irra laalame karaa Instagiraamaatiin wanna kana yaada kiyya na yaada kana nu hojjedhaa hojjedhaa fi jechaadha akka chaalenjiitti hojjedhaa. Godhi sana nuna yaadni kuni ani hin argine iyyuu isittu argee isin gara isitti argee so yaadni kun maa inni jechaan gaafii nu barreessan jechaadha yoo wal viidiyoo keessa adeemsi isin gala isin yaada kaballaadha isin gara jechaadha ani hin kabalaani isin isin Gaaffinni dhiyeesse sana keessa gaaffiin na quunnamu hin jira taanaan natu kaballaa fudhata jechuudha. Ana kan quunnamu Walumaa gala viidiyoo keessatti isin akka hubattan abdii qabna. Kanaa achi Instagiraama follow nu godhaati isinillee Instagiraama wanti nu hojjennu feenu hundisaa kottaati nuuf kennaa isiniin jenna. Instagiraamii obsee obsichoon obsee riidiidha. Waan himaa waliin intineet taati. Maal jedhare? Maal Instagiraama maqaa sirrii malee Riidichoo Obsee jedha. Akkasuma Inni tokko waluma inni jala tokko akkasuma. Riidichoo Obseeti inni tokko immoo Riidimaa Gang Tuubidha. Achiin dhuftanii kana kana nuuf hojjedha. Nus yeroo firii qabnudha malee naatuulis yeroo hundaa hojjechuu hin dandeenyu garuu yeroo firii qabnutti dhufnee isiniif hojjenne isinii agarsiisna jechuudha. Akkasuma. Saniifuu amma oduu isinitti hin baasnu informii kenna informii isinii kan nu barbaanneetiin kanaafuu amma kara chaalenjii isinii deemne taa warroonni yeroo awwalaatiif yuutuubii keenya hordofartan subscribe gochaa. Warroonni subscribe nu gootanii nu jajjabeessaa jirtan immoo baay'ee galatooma baay'ee isin jaallanna. That's what I mean, my baby. So kanaafuu amma kara chaalenjii isin jechaa Boom. Bum bum bum. Hey, Bible room fight. Hey, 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 yeah, hey, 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 hey. Let's go, lady. Baby guy, baby shower. Oh yeah. Eenyu isin keessaa kan dafe aaru jedha gurbaa. Mucaanii maqaa isaa hin himuu nuun gaafatu. Kunoo WhatsAppiidhaan eenyu isin keessaa kan dafe aaru? Eenyu si? Si. Vikli si. Si. Wallahi bila si. What? Yaa. Xiqqisuma ani. Ani wanta inni irratti aaru waan Eela jechooti ana jalatti. Aariin ani ilaala. Ka aaru amma si asii bakka amani. Ana aara jedhe. Aa tole xiqqoodha. Akkasitti maal Vikli isaan waan xiqqoodha. Akka intini copyright sirriitti hin taane YouTube'n. Vikli ani seeraan seeraa amma tana. Qooma tishuu boorsi. Wallahi amma Baay'ee dhukkubee. Ishiilee dhabbisii arge. Dhabbisii. Eenyu isin keessaa kan nyaata baay'ee nyaatu? Allah rabbii kiyya ta'aal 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 ma. Asirratti nyaata kan baay'ee nyaatu achirratti yaadi kennamuu qaba. Akkamidha nyaata baay'ee nyaatu kan jedhamu? Jechaan duraan isin garee raamee jechaan nyaata ture. Amma garuu ani nyaatu appitaatiin kee dhumateera si jedhama appitaatiin kee yoo walitti qabee kana nyaatu si. Naayin akkasumiti. Ani nyaatan baay'ee nyaadhaa osoo hin taane yeroon argadhu yeroon fakkeenyaaf misaa qursii irratti saatiidhaan nyaachuu na barbaachisa. Saatiin nyaadhu sanatti immoo quufee nyaachuu na Amma maraafuu barbaada. Baay'ee nyaachuun gaafatu kun. Nyaachuu nyaachuma. Indoom nyaachuu hanqinni ofii gammaduu qabda. Serious nyaachuu achaan No, barfayyaa. no, adda baasanii. Amma afkootu haa. Maal irratti barkan baay'ee nyaatu? Maal akka baduuf deemta ati? Kan ammaa wallaahi billaahi ati ofii hanqinni amantaa Kootas jedhee amma kootas. Lakki waan hin kabalamuuf hin qabu. Lakki abbaa Asichooti yaa asii kaa. Bismillah. Intee Aa. viidiyoodhaatti akkasitti maal inni tuni mana kutti maal? Akkasuma tolcha baataa. Suuta suuta. Aalillee keessa badhaasa taatara naa goote. Asii amma karaa nama asii qayyara. Bachi godhaa kana. Eshi. Eenyu isin keessa kan birri baay'ee baasu? Siifa. Si. Vikri si. Enaroo deemsee mataa Si. Birrii baay'ee baasa. Ani birrii kan inni itti baasu waan na barbaachisutti baasa duraan kan birrii baay'ee baasu eenyu abboo si bar kan Ani duraan ture. Amma baasuu dhiiseera. Ani immoo natu ishin abbaasa wanti na barbaachisu wanti na Amma birrii eenyu baasa? Important ta'etti na Eenyu baasa birrii? Ani birrii zim jedheen baasu birrii wanti tokko na barbaachisa mana keessaa taanaan mana koo keessaa wanti bibbitu hin jiru. Amma kootas naayi waan matee tokko baasi. No no As kootu. ana miti. Dhugaadha. Dhugaa No no. waan dhugaarra jiru waan Ana dhugaarra jiru. meetiin hin kuran kan. Ayyaa adeemu dhalee. Amma kana adeemu kana kabalu malee. Mataa mataa malee. Naayi mataan adeemu mataan dhukkuba. Naayi mataan dhukkuba. Okay. Ayis barra. Akkasitti kabaltan malee. Akkasumatti kabalaatiin wal wayyaa. As keessa araabsii keessa siireelee tapha kana keessa siireesiin siireesiidha. Dubbisa akkuma dubbisa. Rabbiin irraa haa qabu. Eenyu isin keessa kan unordently yookiin mana keessatti qulqullina manaa balleessu? Deemaqa. Inni kanneen kanas. That's what I mean. Bist du bereit? Yaa dhai dhai dhai. Yes. Lafa nagaa. Or no? Yes. Akka sabsitti kan obse dhai kaa. Karaan dhai. Naan karaan dhai. Osoo karaan dhai. Olchi galagalcha. Wirklich kana. Karaan dhai karaan dhai. Obse dhai kaa. Garuu biyya kamiiti kan durbi dhiira kabajtu? Garuu Obse sabsi kaasuu dhahaa. Chaalenjiidha waan ta'eef Hai. wanti godhanii jiru akkamiin koomentii jalatti barreessaa kabaduma dhiisu kabaleedha. Badee kaa. Kabaleedhaan jedhama. Amma kana si arga akka ati zoortu wallahi. Yaa Rabbi. Dafii dubbisi obsi. Eenyu isin keessaa kan ganama dafee ribaa kennu? Dafee ribaa kee nama jeequ. Kaba hirriba keessaa ka'ee nama jeequ tokkoffaa ani cinqatii asiin na bu'eera. Kop tanammaa aarii si keessa ba'a. Serious. Bishaan na fidee na kaasti isin jedha. Bishaan kun akkaan na dhaabatanii ba'a qofa. Ani si gara waan akkana jedhuuf hirribni akkana ni yaachisee ni yoo ta'e rafti kee karaa. Isin qursii nyaanna. Hin nyaadhu rakkina irra ani irra faa lakki kootu qursii nyaanna. Hin nyaadhu. Kan ani rafuu fi kan nyaadhu filee siidha jala bo'u. Rabboshte an sanammaa akkaan sira. Kootu. Obsi dhayi kootu. Bishaan baatee? Isa hojii nu uffattee fi si dasnee kanaan sira. Ginne. Wanni si eeggadhu takka hin jiru. Sorry. Handaa. Haadha. Inni inni. Dhayi dhayi dhayi. Inni inni. Dhayi dhayi. Kootu dhabsi. Kootu. Akkaan dhala straight akkuma tana jette. Gindan jabeessi mannaa. Oo takkaan dhahe. Akkana straight dunuufadhamu. Biqiltuun dhaabadduudha. Seeraan jabeeffadhu. Dama. Akka hin boonye duwwaa duwwaa. Akka barbaadetti. Kota. Os bannaa shi. Okay. Obsi. Maqaa filadhe. Kota. Obsi ni kota. Kota akkana akkana. Straight akkan dhaabbatee nan barbaadu. Kofta wattantar. Beekan eeka deebi. Akkasuma na godhate akkaan kanini akkaan na dhaabadhu yaa. Eega. Eesh akkaan straight dhaabadhu wallaahi. Akkasitti durba kabalan. Akkasuma akka Durba balan. koo qas jedhanii Hin jiru, quusaa kabalan. hin jiru kaa. Ta'uu baannaan hin dhumatti. Namni nu aara. Challenge otoo innis Inni maasii. serious serious. Ani san barbaada. Yaa serious dha. Eenyu isin keessaa kan gobosii hin taane. Maal irratti haa kun? Das kommt darauf an. Vielleicht inni kan jedhe yookiin barumsa. Ani gobosii miti. Wirklich? Ani gobosii dha. Wallahi billahi ta'ara si waan hin ta'u. Ande? Inni kun asirratti lachuun keenya iyyuu qoyne qoy. Asirratti lachuun keenya iyyuu gobosiidha. Amma fakkeenyaaf barumsa irrattis taanaanii jiruuf jireenya mana keessatti namni hundumtuu Mataa ofiitiin gobosii. mataa ofiitiin gobosiidha. Kan garuu namni akkasuma gobosiidha irratti iddootti dadhabina itti qabus jira nama ta'e jechuudha. Mee wala Akkami barumsa- Kana irra nu tarbi. akkami barumsatti? Nu lamaan irratti iyyuu. Akkam Na barumsa jalta kaptiin kiyyo. A. Wirklich a. Barumsa irratti iddoo kan kidara yoo dubbadde akka xiqqoo si. Wirklich hin dhaabatu. sikka bala. Wallahi billahi na qabatu. As dhaabatu. Maatii irratti. Maatii siin kitaratti jechaadha. Maatii siin xiqqoo inni dandeetti barumsa guddaa baay'ee kana dandeetti. Garuu herree garaatti xiqqoo si dadhabina qabda. Haa ta'u herree gara dadhabina. Kan dura ta'us. Na qalladaan jiru lachuun keenya iyyuu dadhabina hin qabnu galata rabbi. Barumsattis hin jabaannaa hojii mana keenya jiruuf jireenya keenyas Kan irra nu ta'u lamaan iyyuu. nu quunnamu jechuudha. Yookaan nu lamaan asii fasi waraabaa. No, nu hin quunnamu maaliif hin kabajamna? Ishi irra nu ta'e kan. Ifama brother yaa. So eenyu isin keessa kan baay'ee hinaafu? La rabbii kiyyaa, la rabbii kiyyaa, la rabbii kiyyaa, Allah. Allah hinaaf. Hinaafaanuu bara ayina taqabdiyaadha. Hinaafaan ayina taqabdiyaadha. Garuu Diimtuu hinaaffi gurraattii koo adii tantee adii bara. Iyyuu. Naan asirratti hinaafa kan jedhamu hinaafa otoo hin taane. Hinaaffaan hin No, beekama bakka yaada- hinaaffaan beekama godhin galaa fi daawwattoota kenna. Daawwattoota Galuu kennaa galee fidisuu danda'u. galee fi jira. Namni naan Galee fi jira. naan ani yeroo isin jedhu Namatti kenna afaan hin naan I know gin suma irratti iyyuu namni tokko tokko hinaaffaa yeroo namni keessa ba'u hin jira si galee namni ala ba'u kee eeguu maal kee ba'u ani akkasi mani. Na akkasii sun ta'e hinaa. So, Bakka kanaaf hinaaffaan yaada- ana ofii yeroo Ani na xinnoo sadi waan hinaaffuu qaba malee baay'ees miti. Isinii galee. Rabbiin na uumee hinaaffaa takka hin qabu. Kotoo seera. Dhaabadhu. Filanfadhu. Step nu deemta ammaa kan tartiibaa ammaa kan. Waaw. Jedhi gaa ta'uu Qofa baannaan ashatti nan godhee kaada. ilaali. Ashatti si godhee si sukkuumeetanii xiqqoo si. Ta'uu baannaan nan kaada. Ishii deem cufadhu. Anaan kaadatti himattee maal taate? Wallaahi billaa sin kafalle tan. Wallaahi billaa sin kafalle xiqqishuma akkana si godhe Hin malee. kakkatiin meetii sin jette. Naan tan akkanuma si godhe sochootiyya. Ec an harkaa koo diddee bannaata. Okay. Gaafii meeqa nuuf? Eenyu isin keessaa kan nyaata hojjechuu hin dandeenye? Hin jiru. Yes. Eenyu hojjechuu hin danda'an illee. Lagdichoon illee nyaata seeraan hojjechuu danda'a, ani illee hojjechuu hin danda'a. Ola baata akkam jettan nyaata koo? Laa nyaata na caalu hojjettaa maraafuu na qabadhu. Kana jechaan kan caalu hojjetu jechaadha. Eenyu Akka caalu. jechuu barbaadne itti fakkaata. Yaa. Ani hojjeta caalu. Hamaa kun daree baay'ee banne karaa na deebisu Kottu kottu. jechuudha. Yeroo karaa na deebisu. La la la. Karaa na deebisu. Qoyi kaate nan gorsa ani tos qabata. Akkami nanna? Akkami fakkeessa moo akkam? Yookiin jechuun let's get it. So kun yoo naatee jira baay'ee thank you. Gaaffittiinis isa dhumaati asuma irratti dhumatti eenyu isin keessa kan yeroo aaru garaatti qabatu? Wow. What? Wow. What? Wirklich. Naa jechuun. Obsichoo. No. Na dhaga'i, na dhaga'i, Stop it. sitti hima. Stop it. Stop it. Ani garaatti qabadha. Ani yeroo sana naara aara jennaani wanta sana baasee dubbadhee nan dhumate. Ana aaree. Si kan gara. Allahu akbar. Obsi ana garaa qabata waan waa gara qabata. Yaa. Obsi ani garatti waan qabatu na beekta. Yeroo tokko Beekli isaa na waa gara hin qabatu. Lachuu Iddoomsittuu yoo har'a na aartuu yoo chaala. Dhiistee na dhiistee barbaadu guyyaa wayii natti kaasta. Saniifiyyuu obsi ta dhumaa tana si viklish. Viklish karaa dhugaatiin adeemnu ka'a. Rabbiillee haqa jaalataa namnillee haqa jaalata. Ani garaatti qabadha baasee dubbadhee nan. Naan baas jechaan garuu ana caala ana beeku. Har'a waan haasa'e borra deebiin haasa'u. Abboon an birri haasa'a. Inni sirriidha. Gin akkuma wanti garaatti qabatamuu qabamu hin jira bara. Baay'ee gammadeera isinii galee jechaa ta dhumaa tana si dhaachuu. Let's get it. Ishii istaandaa. Mucittiin እኮ akkas qalloo isinitti fakkaannaan boksኛ akkan ta'e bara ishii. Akkasii. Comment oduu. Ishee. Ta dhumaati ishii. Jirri kaa Ishii bakka. ta dhumaati seeraan ta dhuu qaba bikilish. Seeraan maal dhooftanii ko challenge hojjetaa Yaa seeraan tuni ta midhaan. dhumaati waan ta'eef baacaa Bakka ishii jedhe. Bum jechuudha. Let's go. Bum. Let's go. Oh my God. Bum bum bum. Nanaadhaan garuu seeraan guddisanii. Ay beqa. Sidha. Nan kada bawwata. Aarta malee si dhabu isinii su'an. Maaliif akkatti namni viidiyoodhaan inni akkatti nu rukutan? Si dhawin eegaa. Masoola. Biqilii si dhawin eegaa. Nagaraa nyaatee ni. Astagfirullah. Ishii dhawatee argame. Dhumate yaada. Malee dhumate. Ishii. So, brother, thank you. Gaaffii nuu kennite baay'ee paas yookiin enjoy nu godhaa. Itti qalline, itti kolfine, itti qalline. Yaa lamaanuu ta'a. Enjoy goonee ture baay'ee galatooma. So, gaaffii keenya asuma irratti dhumatee jira. Achirratti comment tokko irratti wanta isin deebisuu barbaadu namoota kanaaf jechuudha warra barreessee fi obsee maalifitu Amboo jetti afaan see Wallagga fakkaata warra jettanii fi dhuguma jettanii afaan koo Wallagga fakkaata. Ani Amboos miti an Wallagga sanaafiyyuu afaan Wallagga naasaa zim jettanii gaafa namni gaaffii tokko yookiin gaaffii deebii wayii godhuu jechuudha. Dhaggeeffadhaa jalqaba isa booda comment barreessa warra akkasii jechuudha. Saniif ani iddoon itti an Amboodha jedhee sin qabu ani Wallaggadha proud Wallaggaadha ammas borillee Wallaggaama namni Wallagga kun jijjiirsiisu hin jiruun sin jedha galatoomaa peace. Akka Let's get it. That's what. Akkasuma jedhe? Yeah. Let me I got you niggas or Sani hojjedha akka isin tolee abdii qabnaa viidiyoon kun jechaadha isin sana dubbattee namni yaada ofii dubbachuma maftii qabaa isin jechaadha yookaan immoo akkasuma isin jechaadha jechaadha galatoomaa yaada ulfaa dubbachuu qaba danda'ameen yaada dubbatu kana waan dhugaa irratti dubbachuu dirqama. Never. Okay. All right. Saniifuu maal tarree uummata keenyaa? Torbee torbee gaarii. Guyyaa Baay'ee gaarii. isin jaalladha. Subscribe fi like godhuu keessanitti gaarii. Comment warra naa keessa nu kennaa jirtan galatoomaa baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa maal guute. Saniifuu As keessa jiru. As keessa jirtanii akka sirba boquu qattanii ay laasee ay ay. Akkasii baay'ee galatoomaa fayyata amma kallattii biraa walitti deebinutti. Boom. Let's get it, baby. All set. Woo, woo, woo.